Dalagaa si godhaaf jala inshallah. Dhama si godha. Tokko si bayyu mataan kee yennu Fatihii Ooroo ka jedhu kana tokko si dhama. Anuu si beeka ka paantiin tokko si. Ka paantii mucattiin irraa darbite, mucattiillee maqaan dhayaa. Waan san ansi saaxilaaf waan badaa balleessitaaf paantiin tokko. Warqii diamond maalat ijoollee biyya Arabaati. Dhugaa isinitti himu jechuudha. Kanaaf warroonni dhuftanii akka lukkuu lafa haatu ijoollee biyya Arabaa gartanii jechaan ijoolleen biyya Arabaa zinaa dalayt, ijoolleen biyya Arabaa haraama dalayt, ijoolleen biyya Arabaa qaama ofii gurgurateettan, dhugaa rabbii, wallaahi wallaahi, abbaa feete ta'e, abbaa feete ta'e, kotte irraa haga kokkeetti muka walitti dhaabna. Dhugaa walitti himna jechuudha. Dhugaa jirtu walitti abbaa feetan ta'a. Ijoolleen biyya Arabaa jechuun ijoollee kabajaa qabdu, ijoollee gartee beelayaa beela baaftu, ijoollee dheebotaa dheebuu baaftuu sin jaa, ijoollee kamana hin qabne manatti ijaartu ijoolleen biyya Arabaa. Hadha ijoollee biyya Arabaa sagaagalummaan himuuf maal barbaachisa? Dhiisu, abbaa feetan ta'a. Dhugaa rabbii isinitti himna nuti. Ijoollee tana mara keessa eeganaa maal gooti? Eeganaa maal gooti? Irraa jijjiirtii, shittoo itti afuufti, kun tokko tokko akkanaa kana hin jijjiirti, siistama baafti. Amma siistama isin yaa galu. Wal beeyna, warri biyya Arabaa jayyidan ammoo haasa'e kiyya kana ni beeka. Hin jijjijaarsummaa ta'aa turreemi. Mee warri as jalatti barreessa, taajuu faattu jala namoota baay'ee argaa jira, warra waliin turre. Waliin taa'aa turre. Akka waliin taa'aa turre. Eegas irraa jijjiirtee isiin siistamni isii akka Kondoriizaa Raayis ውጭ ጉዳይ ministirii Ameerikaa ta duraan sani gurraatti ta aalama boojite sammuu teettee qaallichattiin tun ji'a meeqa dalayte? Ji'a 7. Akkanaa mi'ee. Ji'a 7 meeqa meeqaan dalayte? Kuma kumaan haa dalaytu. 1200 lamaan san ittiin herregu jetti. Adda teettii bara amma isin kuma lamaan san ittiin herregu, kuma kumaan meeqa, 7,000 dalage. 7,000 mi'ee. Kiraa manaa kafalchiifti ammuma. Meeqa, 2,000 jedhe, meeqatti deebise? 5,000tti deebifte jedhe. Kaharabaa 1,000 kafalchiifti. Barre ta ofii sumunan baaftu amma meeqatti deebifte? 4,000tti deebifte jedhe. 4,000 kanarraa maal gooti beeyta? 4,000 kana ufii dalagaa deemtee isa manuma keessa teettee ima nyaata. Nikaa hidhatan ufii zinaa miti isin yaa 100%rraa wayi maal jettiin, anillee hin xaaraa, atillee hin xaartaa, ilmoon finnu jettiin. Siistama itti baafti, inni 4,000 tana macaq wayita inni godhe, atillee akkanaan taa'uun hin barbaachisu. Dhagaye, anillee akkana barbaadaa jedha. Isiin eessa jirti? Inni hoolota keessa jira. Mazra'aa keessa jira. Isiin eessa jirti? Magaalaa jirti. Warri magaalaatiif warri baadiyyaa waliin madaalu sammuu kana taxawwurtee jirti. Ijaazaa deddeemtee taxawwurtee jirti. Ah. Infiddee magaalatti ol naqxe. Awwala wayita inni magaalaa seenu namni surree irraa jijjiiru isi. Surree awwala shaamiza kun shuurii 100% waziyaada nama gariidha, maraa miti, walitti isin hin qabne. Ani 100%rraa harka lamarraa yoo dubbadhe, ani biyya Arabaa yoo jettan lama warra shamarri biyya Arabaa akkas jedhee dubbatu. Huccuu tana rakasa achitti birri 50 50n irraa jijjiirti, 40n irraa jijjiirti, kara'oota jalaa bayeen kana feestaalatti hiitee irraa gad darbiti zubaalatti. Warra shamarri Arabaa akkas jedhuuf malee kaan hin tuyne. Kaan hin tuyne. Hin tuquun qabu, hayyoota baay'eetu jira biyya Arabaa keessa. Eegas irraa darbiti, shaamiza uffatee paantii ji'a 6 surree jalatti shamte tana irraa baafte awwalan. Mister Paantii hin darbiti, warra shamarri Arabaa akkuma jedhan san jedhu jechaana malee kaan hin tuqne ammallee. Paantii Mister Paantii ka inni birrii wajjin shamse ka achi keessatti osoo inni birrii keessa kaayee jedhu kan argitanii birriin lakkoofsa fixatte san irraa darbiti. Darbite jedhe, sammuu isii ilaalla. Darbite jedhe, jijjiiratee miiree waa itti afuufti shittoo. Mister hafuurri re'eetii fi mazra'aa sun akka irraa baduuf. Maraa miti, 100%rraa nama lamatu jira namni akkana. Warra maal jedhu beeyta, warri shamarri Arabaa akkuma jedhan sani jedhee dubbatu malee kuuwwan miliyaanaan hayyoonni jira. Biyya Arabaa isinii hima hiikee wajjaan jechuudha. Shittootti daddarbitii halkan kana ruuza kana. Kun kijiba jettaami, ati booda na eegi, dhaba si godhaaf jala inshallah. Dhaba si godha. Tokko si bayyu mataan kee yennu Fatihii Ooroo ka jedhu kana tokko si dhama. Anuu si beeka ka paantiin tokko si. Ka paantii mucattiin irraa darbite, mucattiillee maqaan dhayaa. Waan san ansi saaxilaaf. Waan badaa balleessita. Paantiin tokkos raqman tokko. Ijoollee tana mara keessa. Eeganaa maal gooti? Eeganaa maal gooti? Irraa jijjiirtii, shittoo itti afuufti. Kunoo tokko tokko akkanaa kana isin yaa himu. Hin jijjiirti, siistama baafti amma. Siistama. Isin yaa galu. Wal beeyna, warri biyya Arabaa jayyidan ammoo haasaya kiyya kana ni beeka. Hin jijji jaarsummaa ta'aa turreemi. Mee warri as jalatti barreessa, Taajuu fa'aatu jala namoota baay'ee argaa jira, warra waliin turre. Waliin taa'aa turre. Akka waliin taa'aa turre. Eegas irraa jijjiirtee isiin siistamni isii akka Kondoriizaa Raayis wuccu guddaay ministirii Ameerikaa ta duraan sani gurraatti ta aalama boojite sammuu teettee qaallichattiin tun ji'a meeqa dalayde? Ji'a 7. Akkanaa mi'ee. Ji'a 7 meeqa meeqaan dalayde? Kuma kumaan haa dalaydu. 1200 lamaan san ittiin herregu jetti. Adda teettii bara amma isiin kuma lamaan san ittiin herregu kuma kumaan meeqa, 7000 dalage. 7000 mi'ee. Kiraa manaa kafalchiifti ammuma. Meeqa, 2000 jedhe, meeqatti deebisi? 5000tti deebifte jedhe. Kaharabaa 1000 kafalchiifti. Barre ta ofii sumunan baaftu amma meeqatti deebifte? 4000tti deebifte jedhe. 4000 kanarraa maal gooti beeyta? 4000 kana ufii dalagaa deemtee isa manuma keessa teettee ima nyaata. Nikaa hidhatan ufii zinaa miti isin yaa himu. 100% wayii maal jettiin, anillee hin xaaraa, atillee hin xaartaa, ilmoon finnu jettiin. Siistama itti baafti, inni 4000 tana macaq wayita inni godhe, atillee akkanaan taa'uun hin barbaachisu. Dhagaye, anillee akkana, anilleen dalagadhaa, ka dalaydu maal gooti, isiin warratti ergiti, ka isaa ammoo dhukkee irraa kaafti. Waggaan 4 5 wayita gahu inni waan nyaatu wayita dhabu gara ro'ootii deebi'a, gara mazra'aa. Isiin eessa deemti? Wannaa ufii fudhattee, meeshaa ufii hattan doolaaba siree mara. Abu Yaayaan argitanii, Abu Yaayaan jayyidan beekan. Doolaaba jedha, shaanxaa waan barbaachisaa ta'e gurguratteetuma ofirraa tuh. Inni kunoo shabakaan bakka re'etti hin buutu gaaratti ol bahee, badaa maalumattu bu'e, badaa maalumattu bu'e. Wayita inni bakka salphatetti tahariiba 500 yookiin kumaan qabatee mana dhufu, mana nama birattu keessa jira. Nana nama birattu keessa jira. Dhagaa, nama birattu keessa jira. 100% harki lamaa warri wanni shamarran Arabaatiin jedhan sun sirriidha jedhu warra akkasiiti. Warra saamame, warra shamarri sammuu itti bantee saamte. Warra shamarri sammuu itti bantee saamte malee uummanni biyya Arabaa, shamarri biyya Arabaa nutu keessa taa'e, nutu beeka. Gariin keessan Ameerikaa teettanii, Awurooppaa teettanii uf qofa beekaan godhina. Hin beeyna nu jayyidan waan deemu. Aalama irrayyuu garii keessan caala beeyna wallahi. Garii keessan caala ilaa isaan sayaatil jirantu ay jala jira. Muhammad abbaa maqaa abbaa isaanii dagadhe, haasoyni isin dhiyoo tana naa haasoytan sun akka malee natti ture. Ka Ameerikaa sun jechuu, galatoomaa, ulfaadhaa, baga dhuftanillee. Eegasi kuni namni lamaa sadii ka maraate eegasi shurxaan jirti jedhame. Biyya Arabaa kana keessa dhalaan jirtu ama 8 maal dalagu jirti, maal godhu jirti jee, ama 8 wanni ishiin dalagaa jirtu maatirraa mana jijjiirti. Jireenya mataa keenyaatti akka inni takka irraa kaafnee dhaabbannaa, lammata irratti obboleeyyan keenya kan qaraasifne bakkaan geenye nuti jechuudha. Yaada hedduudha qabna. Bifti irraa dhumatte, bifti onni nurraa dhumattu hammaama 10 mana guutuu guyyarraa dhiqaati ka jiraannu, qoonqonuu nutti hin gortu gize san daleyne sani ka bifa nurraa fixu malee waan biraa daleyneeti miti. Ka waan biraa dalagu silaa koba qabdanii qeeyxanii wayyaadha. Nuti ama 8 ta'anii wal qixxaatu miti, ama 16 si galee ustaaz garuu hedduun aare dhugaa. Jaala. Ulfi ba'aa jira. Lubbuu ba'aa jira. Dhiiraaf dubartiin zinaa babal'isaa jira. Walii ciifamaa jira. Dhiirri tokko dubartii afurfaa friend taasifatee kan isii wal hin beekne. Haraamaan, halaala miti. Haraamaan ijoollee biyya arabaa, rabbiin sodaadhaa, barreessaa nan sobee halkan. Akka waan isin biratti haasa'utti haasaa jira. Mana banadhee irraa sa'a mana kee. Waan abbumaas jedhan sana viidiyoo barbaadeen irra deebi'ee jedhaan immoo. Kottaa naa wajjin duula bana. Dubartii afur baafateeti friend jedhama boo, friend isaa jedhu, dubartii afur baafateeti, tokko kamisa tokko ji'a keessa kamisa tokko baati, tokko kamisa taanu baati, tokko kamisa taanu baati. Tokko kamisatti barbaadde. Kaassatan Dubaayii keessatti. Maal as qabaachi na qabaa na qirqixaa.